Buziyyeen Abiraam Nagaddisiisaa nama dudduubaan dhaloota baatee jirudha. Waggaa 24tti abbaa namoota baay'eetii yoo jettu dubbatte. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessaan siniin jechaa. Qiddoo YouTube subscribe, like, comment gochuun na jabeessaa. Warra na jabeessaa jirtan immoo guddaa galatoomaa siniin jaaladha, siniin jechuu jaaladha lammiiwwan kiyyaa. Egaa deefii guyyaa kaleessaa ana Ruutaan dingata natti himte. Sababni isaayyuu immoo ani ganama ifaa argee haasofsiisee ture. Maaliif akkasittiin itti tapha shaqqaxxadheenii sanaa booda nan sirreessa naan jedhee deemee gara galgalaa immoo Ruutaan bilbilteetu na waamte. Sin immoo namoonni baay'een keessanii deef sirrii kee miti maalidha jettanii yaadanaaf ibsitanii. Ani akkasittidha miti kanin itti yaadeetu jiru. Nuti obbolootadha, waliin mari'annaa, yaada waliif irra jedheeni. Akkasumas immoo obboleettii kiyyaa faanaa osoo walii hin galiin kan achitti isaan nagataniitu deemanii kan jedhudha jechuudha. Egaa gochaa isaan gochaa turan wanta gaarii miti, wanta sirrii mitidha kan jechaatu jiranii. Deef amma jechuudha ilaa Abiraam isisuu isaayyuu miti jechuudha. Balleessaa maalii qabu, marrajaa maaliitu meerree kan jedhamu sati jette jechuudha. Marrajaan injiraaree injira malee jechuudha. Injiraaree injira malee dhugaan siin jedha. Mee jechuudha. Daanii yaa obsa Abrahaam, yaa dandeetti Abiraam. Dhugumanni abbaa dhalootaati. Dhugumanni obsaadha. Har'a viidiyoo inni akkasitti niqi burcuqqoo xuriinsaa keessaan baaneedhe haadha manaa faana mana keessatti ilaalame akka nuti warra sigdatee jirrullee madaamunillee akkasuma hin goone. Isa dhugaan siniin jedhe jechuudha. Inni garuu mana isaa keessatti salphate. Kana hundumaa maal godhee dhiisee bira darbe. Obsee bira darbe. Dhossee bira darbe. Mataa gadi qabatee akka gowwaatti akka waan tokko bakka umaa hin beeknetti hanga jechuudha irratti kakkistu dirasitti orma ol galchitee jechuudha. Obboleetti Ruutaa immoo meelatti jechuudha. Dhugaa dubbachuuf onneedhuma koo keessaa dubbachaa jirte. Dhugaa dubbachuuf viidiyoota 2-3 onneedhuma koo keessa lafuma koo keessa dubbachaa jirte Rabbi. Dhugaadhaaf namni dhugaadhaaf dhaabbachuudha. Dhugaadhaaf dhaabbachuudha akka inni maraatee koo sammuu gatuudha. Si'eef iyyuu siif hin galle. Ani kaleessa deefitti baay'ee tokko naare. Gaafa inni asii waamanii achii waamanii akka barbaadan irratti ta'anii haadhoon isaa diina kaleessa isa ari'achaa ture. Isa waraanuuf isa balleessuudhaaf haadha manaasaa ol seenee otoo samaanaa irraa qabu abaaboo baatee fi dhaqee ani si'in adda bahee hin jiraadhu ati kan kooti jechaa kan ture daaniin dhalli Abiraam kan kootidha eenyu akkanaan falmu nan ilaala jedhee dubbachaa kan turedha. Waan baay'ee isaa obsee dabarse. Duruu namni obsa qaba kan akka Abiraam addunyaa kanarratti hin arginani. Isa dhugaan siniin jedha jechuudha. Hundi keenyayyuu namadha wanta taaneef. Hundi keenyayyuu obsa daangaa qabu qabna wanta ta'eef jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Sinii galaa? Sinii galaa? Eenyu kan gaa'ela ishee dhabsiise? Nama akkuma obboleettiin isheetti akkuma meelaat jette Ruutaan nama ishee fayyaduuf nama ishee miidhu Ruutaan hin beektu. Eenyu kan gaa'ela ishee dhabsiise? Abiraam iyyuu miti kan gaa'ela ishee akka isheen dhabdu ishee taasise warra isheen filatte. Warra kan kooti isheen jettedha jechuudha. Har'a garuu ilaala. Inni kaman isaan har'a. Isa dhugaan siniin jedhanii inni kaman akkamitti inni kamu osoo dhalli namaa hin argamin akka barbaadan godhanii isaan okkoo buziyyee maal jette isinitti fakkaate? Elaa gaafa namni tokko bade yoo waraqaallee laxxafuudhaaf illee taasifameera yoo ta'eera ta'e iyyatatu ba'a jette. Isaan garuu sana miti kan godhanii itti gaafatamu jette. Seerri itti gaafachiisa. Waan baay'ee taasisa, waan baay'ee godhanii jette jechuudha. Sanarraan kan ka'e gaadee fi gaafa isheen dhufteettu
akkasii maalidha wantumti isaayyuu obboleessa keenyadha. Kan hidhames obboleessa keenyadha, kan isisisadha. Nuti maaliin waliin inaasofnedha kanii jechaadha kan turre. Ani kan akkasitti yaadaa ture, garuu dubbiin akkasittidhaan sinnaaf hubachuu hin dandeenye jennaan yeroo kana waanuma gaarii godhe. Ani itti haasa'eera, deebi'i koottuuti, gali koottuuti, obboleessa kee gargaarii, wajjiniin ta'i, hin tuffatiini, hin arrabsiini jennaan eeshinaan jedha itti argitaniittu eshi jechaa akka inni ture jechuudha. Akka immoo tonkoliidhaaf yookiin immoo ashooffiif akkas jechaa ture sirriitti namaa gala jechuudha. Ifaan isinii gala. Sana booda egaa maaliif nutti hin kennine kan jedhamudha jennaan Abiraam baay'ee jaalannaadha kan isaan inni jechaa jiru. Abiraam waan baay'ee akka isaaniif ta'etti jechuudha. Waan baay'ee keessa akka isaan baasetti, waan baay'ee akka isaaniif ooletti kan isaanii dubbachaa jiran jechuudha. Har'a deebillee akkasidha jechuudha. Oolmaa akka ooleefitti, akka wanta baay'ee ta'eefitti jechuudha. Bakka isaan guduunfee yookiin immoo isaan utubee akka jirudha jechuudha. Abirahaami buziyyeenis waan baay'ee yaaddee jirti. Dhugaadha maatii isaatiif kan dhaabate isadha. Inni dhalootaaf iyyuu ta'aa jira. Hojii hojjedhaa nama jedhudha. Of danda'a nama jedhudha. Waxxaati yookiin immoo dargaggoonni kufanii argamuu hin qabanii, lafa caatitti argamuu hin qabanii, hojjetanii of danda'uu qabu kan jedhudha yeroo baay'ee jechuudha kan inni dubbatu. Deebisee egaa akkasuma jedheeni wanti baay'een ta'eera. Ilaa maatiin Hermeellaa nama waan barbaadan taasisuu danda'anidha. Yeroo akkatti nu ilaalu namoonni waanuma callisan isaanitti fakkaata. Waan isaan callisaniif immoo sila nama kabajanii malee wanta fedhan namoota gochuu danda'anidha jettee jirta. Hanga nama maaliin jedhe akka barbaadan nama gochuu danda'anidha. Dhuguma jarri warra beekamoodha jedhanii odeessaatu jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Warri Hermeellaa kun jajjaboodha jedhaniitu jiru. Isa dhugaa dubbiin ganaadha. Mucayyoon kun oomaa ofiitiif of hin dhossine, Abiraamidhaan obsitee of hin dhossitu. Yookiin Efaan isa dhugaan siniin jedhe gaafa nyaata sanatti kenne jaanjessaa wayitti kennee akka ishiin dhabamtu, qoricha wayitti kennee yoo dhabamte isa iyyuu munnaa deemtu immoo hin argamte kaammoo seexana maaltu liqimse ishee. Dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Maaltu nyaateen jedhame mucayyoo maaltu fudhate? Enna bakka kana booda wajjiniin taanaa bira turraa jedhanii jiru. Gaafa ifaan achi bahee wanta biraa keessa akka hin galle, gara yaada biraatti akka hin gallee fi nuti daddabaannee amma hojii hojjechuu qabna, gorsuu qabna, wal arginee minaaminee duraa isaanii mucayyoon argamtudha kan ishiin jette gara deddeebi'uudhaanii. Inna ደግሞ Abiraam caanaa baay'eetirra gahee amma naa danda'ama ta'etti jette onnee ishee dhiibde. Ani dubartiin onnee qabduun jaalladha dhugaa dubbachuudhaaf. Ani yeroo tokko beektu dubartoota tokko baay'eedhuman isaan hawwaa dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Na onneen isaanii sibiila akkuma dubbatan jiru, akkuma dubbatan hojjetanii agarsiisu. Na bakka nan hawwa, bakka nan fedhaaniin isaan akkasii beektuun inaaffanna qaba warra akkasii irratti jechuudha. Na wajjiniin nan ta'a jette. Karaa naa danda'amaa ta'e kamidha bukkeessaan dhaabbadha. Isa wajjiniin nan ta'a. Isaaf ofan kennaa. Akka inni miidhamu hin fedhu, akka inni gaddu hin barbaadu. Deebillee hin fedhu akka inni gaddu, akka inni gammadu hin barbaada. Jechuudha. Hermeellaan silaa kaadhimamtuu Abiraam taateef osoo hin taaneef sila nama taateef kabajamuu qabdi, sila nama taateef baddeetti barbaadamuu qabdidha kan ishiin jette jechuudha. Dhugaadha. Waan baay'ee immoo ol kaayyatan qadaadan jechuudha. Dhugaan siniin jedhe waan baay'ee hojjetanii qabu viidiyoo keessatti, waan baay'een gadi ba'uu danda'a keessattuu daanii jechuudha. Waan baay'ee jechuudha. Efaa ammoo sanni gaafa kutaa tola seenee as ba'e jedhanii mucaa ajjeesuudhaaf itti kaatee isa qalabatii ofirraa baase jedhanii dhaqee obboleessa ishee jechuudha xaqqasee yoo atattamaadhaan akka isheen biraan deebine gooteette yoo ta'e
obboleetti kan argattu isa jedheen fa'ee jechuudha. Innaa bichaa baay'ee tokko garaa nama gahaa walii galanii jiru. Waaqayyo ishee isaa mul'isu isaanis immoo hojii hojjannaadha. Amma bakka obbaranii jiru. Deev Ruutaa biraa deebi'ee jira.